koy jawwati dhaamsa dabarsaa kun obbo Jookar obbo Jookar gaala tokkichi Jookar waan kana bakka callisaa yaaki cufaanurraa yaaki dammi kana cufsanii namni lubbuu namaa balleessu wallahi seera jedhamu qaba maal abbaa isi suuraan danyaa salam toofeeti suuraan danyaaf jinni nuti bara waan akka balleessu dhugaa keessani wallahi namni haadha hiyyeessa kan boochise qabamu qaba maal abbaa isi lubbuu takkitti ejaaf nama dile kana nageenya dhorkuun gaarii miti wallahi kuulee dhagaa bari ila dhageeffadha warri shakkii qabdani warri waa balleessitanii sodaataa jirtanii booyaa malee taanaan jechuudha ana akka mataa kiyyatti qulqulluudha uf beeka waan nama godhan qabu jecha miidiyaa irraa yoo ta'e jecha miidiyaatiif afaan kiyyaa miti waan barbaadeen haa qaxxaatu Oromoon Jawaar Muhammad waan fedheen haa qaxxa'u garuu dhageeffadha ila ani Jawaar Muhammad xiqqaatu hin fedhu ufii xiqqaachuu fedha malee ufii salphachuu fedha malee ufii waan barbaade ta'uu barbaada malee ufii hidhamuu barbaada malee Jawaar Muhammad haa xiqqaatu hin fedhu Jawaar Muhammadiif waan guddaa fedhan hooy ijoollee kana amma akka ta'e qabsiiseetiin sadarkaa amma irra jiru kanaan jechuudha akka amma poosti godhu kanaan ijoollee kana hidhatti guursisee jedhe akka waa godhuu danda'uuf akka waan borullee waan fedhe godhu gartee miti onnee namaatu abdata yaran wallaahi wal sabuu miti hidda waan kanaallee kutuudha jechuudha biyaansi biyya seerri qallalee nama qabuudhaaf qallalu keessa jawwisha daddaftee waa wayinuu mul'isuu qabda maaliifi namni baay'een gurra banee isa eegaa jira beeka ija banee eegaa bira Dubaay keessa ijoollee Jimmaa lama qofa jira jara lamaa yoo ho'isisanii dubbiin waan biraan fakkaattu akkami fakkaatti waan biraa fakkaatti yoo amma Toofiqii fi Miyattii san qofa hiisifte moo wallaahi waan biraa fakkaatti Oromoo ta biraa qabu jirtu gaa Dubaay keessa na dhageeffadhu dabaluudha ka biraallee maa guutee namni hin jira nunni mee gara namni maa ima jira na fakkaate jira lamaan bichaa dhaarema no Dubaay keessa jira lamaan qofa waan abiyyi jibbuu hiisiseedha nama sanillee gaafa Oromoo kutaa Oromoo taawwan amma ta Dubaay jirtu ta Suudii jirtu yoo dadhabee jira lamaan qofa Dubaayitti hiisisee in dadhabu kaa hojiin asumaan eegala bar in dadhabu Oromoo Dubaay Suudii jirtullee hundayyuu ta biyya Eurooppillee wanni inni dadhabuuf hin jiru yoo ka danda'u jalaa seera dhiyeessee ummatatti argisiisu ajanda jira bari jarana ajanda jira bari jaartii waa Itoophiyaa eegalee bari hagan manumaan taasisanii bar kana boodumaan dhufan jennee bari no waa'ee Dubaay warra dallaalaatitti illee dhufaa jira bar Dubaay bar hojii guddaa uumaa jira warra Dubaay dallaalaa waliin makee qabuu qaba michaarma baasteere akkama ila ana kosi jamar ko Jookar jelcha fadhi do jedhu maal jechuudha naayima Oromoo warre na dhibdee gammana arrabse Jawaar wallahi fadhi bar ka fadhi do dhaliini fadhi do kanaan jedhee way ka fadhi do dhaliini ani maaruma kam fadhi do jechuun naayima wallahi billahi maal jechu jecha maal jechuudha na dhibdee mataa keessa na deemti ohaa a'udhu billahi anam osoo Jawaar akkana arraba akkanaan arrabse osoo nagaafatu yoo osoo baate bakka baqiidha waan balleessid naa deebiseera waanuma xiqqoodha wallahi kiyya waanuma xiqqoodha homaan beeku guyyama takkittina waanuma achi galchen beeku ana wallahi billahi kiyya salphaadha waalleen balleessine ay model Jookar wayye maala boo jaajiji daalaa keessatti nama hidhaa keessatti ilaalaa kunoo jaajiji mana ijaarame indumati keessa teetta Jookar dhugama dhila dhugaa jiru isinitti muu wallaahi mana hidhaa keessa jirra kunoo ilaala keessatti kana waa nyaadhee kee ina gartanii tabate yaaki bakka biraatti na hidhanii koobee Jookar ana bakka biraa kana gabbeen ni garsiise ijoolleen jiddee jiifti osoo gadi bee gurbaa kana isin garsiise ina gartanii sila qoy mana indumatin keessa taate abba mana dhumatin maali mana hidhaa keessa awo namni kuma lamaa kun fooloo na godha namni fooloo narraa hin qabne tiiktook indiya duniyaa akiraa nagatee tare jazbaawwan ay wayne murtii enna dhikkeesse barabbo murtii enna dhikkeesse Jookar banna ammaa akkas na goote ati anaa birrii guuruu kee faaxirra fiiddee dhuftee laafii seente banna ammaa akkas barbaachise
Koy game kian na genne moti bera fu video mo rap ma na wara bina. TikTok की kuma takatti tanan siora bare TikTok की ना गया Ma to jadi tenar ki profile accounting Gubate bar. kuna de. Jia to kuna de bana game kana ta tu da follow koda. Na til mo Sariyo. man ku yogo to mar ko. सरियो गुबाते bar TikTok की गुबाते follow करा Follow बिया ko na anu marra Wallahi ya ta ko karwe ma di babi de mi janne la ada be marra ka sa man maki kana raka sa Profile man follow ko na ya ta ka ओ follow दे बिजे anu marra asana ka sa zaba ti kan worin kam ne yake anu marra ka sa ti unda follow ko da undu masani to yake ma mi kan yita ma bo wari na ran kam ne le ko da undu masani tu ko da Amma warroonni dulloonni tokko tokko ka afaan keessa meetira 90 u'uurraa gadi bu'a. Dulloota afaan guguddaa tokko aboo gattaay baa aboo mucaan kun fayyaa aboo gattaay rabbi laali jookar mee maal gora gora guru dhiis badhee jira jedhe guyyaa sadii akka gaafa jawaar na laxxafeeti paantii hin godhanne ullaa deema. abi ina gartami wallahi ada jarati wa tarkite fatti jaran yoo teetu sin dabbaru sin qabu illeensa siiseena sitti noo'u wallahi billa jarana ada jarati wa beete godhatti ila malala akkanti kana ile ofirraa ta'u meelala badhadhee lafa hunda guutee jechuudha amma tu suuree ta'ee gartee miti yoo tana mataa meeshaa kiyyaari akkanatti isa fuudhallee jedhina Mee namni shirritii gurgurtan keessaa na dubbisa. Anillee shirritii bokkoon. si ergiti ijoollee walloo bakka ati jirtutti bakka deertu jiru Innaa warri goddanyoota kiyyaa bubbee sagureetillee soora gandummaa kana of keessaa baasa. Gandummaan najisa wallahi. Shama. bubbeen gandummaa qabeenyu siin jedha bu'aa sana zaabaa wanta jedhameet Bubbee dhiisime. maal aboo takka oromoo kutaa kudha tokko farsitee beektaa jawaarii farsi malee bubbee Oste dhiyaa. maa faartu mirga takka jawaarii farsi malee waa farsitee isa mirga qaba ka isa mirga qaba waan tole faarsa hanganda namaa rabsee beeka wololuun No. Bye. Gandummaan maqaan. Wallahi Bye gandummaa. Waama gandummaa kana keessaa baay'ee keenya nurra osoo ijoollee teena kabaaftee wal kenituuti be ani iidaatiin nama tumtee jirti ijoolleen teena wallahi billahi viidiyoo erganii bar jala erganii jawaariin jala calalee nagate uun jala erge nama meeqa jala erge taayigar jala erge Ina qoy bubbee nama waan argadhe keessa waa takka qoy mee jookaro waa takka waa tana isinii hima chaarjiin irra cufaa jira waan argadhe keessa waa takka isinitti hima eega gandummaa keessaa bahe salaamaa geenye gandummaa keessaa yoo baate hooma fedhanii yoo dalagan wanni fedhe yoo bade wanni takka sitti hin dhagahamu gandummaa keessa yoo jiraatte garuu yoo namni maqaa ganda keetiyyuu dhaye fiidee dhuftee mataa namaarra dhaabatte wala fayyuu hin qabdu ita mataa namaarra dhaabatte gandummaa keessaa yoo baate garuu ummata oromoo kana akka takkatti yoo laalte homa fedhanii yoo dalagan dantaa hin qabaattu. oromoon haa taatuftu kun kamiyaan oromummaan kun naa galuu diddeera Guyyaa sii galu bubbeen dhahamuu qofa qoy bubbee achi hin ga'ee dhufa qoy ka guyyaa idaatiin nama to'e jaarii biraan ga'ee dhufa tiktookii gubateetta tiktookii loogaatu goote. nama suudi joogar bar Awurooppaa taa'ee suuti irraa birrii naa dabarsinaan jedhaa bar. Kamtu jedha garuu manne. Viidiyoo inni gaafa ijoollee walloo tumsiisuu tokko siinatu si erga wallaahi asu yoo dhugumaan ka deemtu. Na bira jira wallaahi garaan nyaate tiktookii mara loogaatu. Ijoollee walloo. Silaa wallahi billahi yookaan wal gabbaasuun fatee ijoollee teena meeqa jira viidiyoo nu bira ofii dabarsitee nama keeti. Saanjoo dhageeffatu saanjoo eewwa waan balleessite sitti mu aktiivistii ta'uu kiyya jawaariin dura si gorshe odoo ati ajandaa kana seenin quumsiin jedhe guyyama sana ajandaa irra dhaabadde mataa dubartiin aggootee kan furree qoshaa shaawwan jawaariin dura sin gorsine bushtiiwwan. Wallahi dhageeffadhu ila jooker kaqaanii iidaatiin nama tumeetu halkan qabee nama tumeetu irraa tuu fudhatama qabamu kaafaanii iyyatu fudhatama qaba seera jala. Qalaa jettanii bariti qalaa dhiirri ta'aa harkaan agarsiiftee jibbatu. Ati rabbii yariitii bata bubbee rabbii yariitii namni haa'ii